بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كنا برنامج كينيا إكا قرآن سورة كهف آية 45. يقول الله تبارك وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. أما إيغا إن قد مال دبني تر فكين دنيا إسانف بيانسي akka bishaan samii buufnee sababa bishaan saniitiif dachiin dhaan walitti laaqamee marga biqilchee midhaan biqilchee eega akkas ta'e immoo fa'asbaha shay'an tadruuhu riyaah wa kaana Allahu alaa kulli shay'in muqtadiraa jedhe. Jireenyi addunyaa kuni duniyaan hulwatun khadiratun mi'ooytuu magariisa jedhan. Kanaaf almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dunyaa. Almaalu walbanuun horiinii fi ilmaani ziinatul hayaati dunyaa jireenya bareedina jireenya addunyaati. Amma asirratti horii ilmaan dura buuse. Sii galee horii ilmaan dura buuse. Almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dunyaa jedhe. Bareedumina keessattuuyyuu horiidha dura buuse. Sii galee bakka biraatti immoo zuyyina linnaas hubbu shahawaat min annisaa walbaniin walqanaaxiir almuqanxarati min alzahab. Laakiin jedhan horii dura buusuun ilmaan irratti bareeduminaa fi gargaarsas ta'uus ilmi namaa gara isaatti akkaan haajomuu keessatti galee horii kanatu irratti fayyadamama. Namni tokko yoo horii hin qabaanne ilmaan qofaan ziinaa ta'uu hin danda'u. Faallaa sanaa immoo yoo ilmaan hin qabaanne qabeenya kanaan ziinaa ta'ee bareedee jiraachuu danda'a. Kanaaf horicha sanatu irra itti haajomamaadha jechuudha. Galee almaalu wal banuun ilmaanii fi horiinii fi ilmaan ziinatul hayaati duniyaa bareedina jireenya duniyaati. Maaliif jennaan akka suuraa Al Imraan keessatti ilma namaatiif bareeffame fedhiin lubbuudhaa dubartii irraa ilmaan irraa horii walitti qabamtuu zahabaa fi fiddaa khaylal musawwamaa wal an'aam wal harsi dhaalika mataa'ul hayaati duniyaa jedhe akkasi. Walbaaqiyaatu saalihaat hojiin gaariin Rabbi biratti namaa haftuu taatetu khayrun irra caaltuudha min almaali walbanuun ilmaanii fi horiirra inda rabbika rabbii kee biratti thawaaban gama galataatiin wa khayrun irra caalaadha amala jaa waan itti deebi'an tahuutiin amalan jechuun booddee waan itti deebi'an namaa tahuutiif itti deebii namaa tahuutiifi isa santu irra bareedaadha irra gaariidha jedhe. Maaltu hojiin bareedaan jechuudha. Bareedina jireenya duniyaa ilmaanii fi horii kanarraa albaaqiyaatu saalihaatu khayrun inda rabbika thawaaban wa khayrun amalaa jedhe. Akka hadiisa keessa jirutti rasuulli rabbiidha istaksiruu min albaaqiyaati saalihaat jedheen. Heddummeessaa albaaqiyaatu saalihaatii waan taatee sana heddummeessaa jedhe. Maal isiin jennaani hiya laa ilaaha illallah wa subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Akkas jechuu heddummeessaa jedhe. Maaliif jennaan hojii gaariidha albaaqiyaatu saalihaat namaaf tartu thawaaban wa khayrun amala. Wa yawma nusayyiru aljibaal mee dubbadhu yaa nabi Muhammad Guyyaa oofnu aljibaala gaara kana guyyaa oofnu, jabala kana guyyaa oofnu san mee dubbadhu jechu. Yookaa huwoo والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال قيا غار أوف سنة يقول خير عند ربك ثوابا خير عند ربك يوم نسير الجبال ربي كبرت غاريدا يوم نسير الجبال قيا غار أوفنو وترى الأرض بارزة دتي كان نقرتا بارزة أحوال قيا قيام مرة دبتشو ديم أمري قل وانا سيكي ديم جرو خناف ويوم نسير الجبال قيا غار أوفنو جد تذهب من أماكنها وتزول بوتاس الرادمتي وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب كدوم الساكنة ديمتي تكون الجبال كالعهن المنفوش فقل ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا يقول فيظهرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا هندي سيتو هندي أمتي جتشو دتشي والكتات تقاريكن هندي إساتو دي جميدو وترى الأرض بارزة دتشي درت قليلة كل كل تهود أجر تجد لا ترى فيها عوجا جلئنا تكوك إذا تنرجت وحشرناهم إسا ولكمنا فلم نغادر منهم أحدا إسان الرنم تقول لهن إفنجد وعرضوا على ربك نفد من ما هندنوا على ربك ربك الرت صفا ترقلوا حالة عنين يقال لهم إسان النجدة لقد جئتمونا لقمت نتلفتني جرتني بلا مال ولا أهل ولا مختون horii tokkoon maletti maatii tokkoon maletti kan qola muratiin kamaa khalaqnaakum awwala marra akkuma gaafa duraa isin uumne sanatti deebitanii nutti dhuftanii miti jedhan Rabbi. Bal zacamtum bar isin inumaahuu ni jettan allan najcala lakum mawcidaa isinii hin goone jettan miti mawcida baay'ilama isiniif hin goone jettan miti. Siigalee wanni har'a walitti isin qabne dhufaatiin keessan kuni siigalee akka hin taane hin tahuu jechaa turtanii miti. Subhaanallah. Kanaafuu kunoo ta'e kaa. Inumaa isin akkas jettanii miti. Kunoo ta'eera. Maal gootan gaa? Wawudi'a alkitaab. Kitaabni ni kaa'ama. Subhaanallah. Wawudi'a ni kaa'ama alkitaabu kitaabni. Namni hundi isaatu kitaaba qaba. Kitaaba hojii isaa jechuu bar galmee hojii isaa kan xiqqoon keessa jiru guddaan keessa jirus si galee wawudi'a alkitaabu galmeen hojii isaa ni kaa'ama. Maalirra kaa'ama? Mirga isaa mu'mintoota irraa bitaa isaa keessa kaa'ama kaafirtoota irraa jechuudha. Fatara almujrimiina mujrimtoota fatara almujrimiina mujrimtoota ni garta. Warreen kitaaba wargalmee isaanii bitaan fudhatan mushfiqiina sodaatoodha tahuudha garta. Mimmaa fi min qiraa'ati maa fiihaa jechuu bar waan isii keessa jirtu kana qara'uurraa sodaatan. ويقولون يا ويلتنا شيكا ما هذا الكتاب معلومة كتابك نفسبت لا يغادر صغيرة ولا كبيرة خلين إيف نجد وانجلتك وجيتك كوفي ولا خبيرة قد إلا أحصاها يولك بملئ سيقلي وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون isin irra jira kiraaman kaatibiinaan waan isin hojjettan waa tokko laahzaa tokko isiniin gargar hin baane isaa 24 akkas ta'ee barreessu akkas ta'ee barreessu qara'u barreessu dubbatu barreessuma baqa akkamitti wanni tokko dhokachuu hin danda'u laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiratan illaa ahsaahaa wawajaduu maaliif kana jedhan wanni jedhame maaf ni argan isaan ما عملوا أرجنيتي جدا وان هجتا حاضرا بردفا ولا يظلم ربك أحدا. Rabbiin kee immoo nam tokko hin miidhu. Hasanaata tokko nama daraa hir'isuudhaan, sayyi'aata tokko itti namaaf dabaluudhaan Rabbiin kee nama hin miidhu. Wa idh qulnaa lil malaa'ikati usjuduu li Aadam. Mee dubbadhu yaa Nabi Muhammad wayita jenne Ibliis kan akkana godhe guyyaa qiyaamaa gaa Ibliis akkas nama jal'isee guyyaa qiyaamaa akkana namarraahis baqata kasaaraa akkanaatu dhufaa jechuudha ilma namaatti guyyaa qiyaamaa. Kanaafu Ibliis diina namaati akka jedhu Rabbiin namaaf himuu deema jechuudha. Mee dubbadhu yaa Nabi Muhammad wayita jenne malaayikaa cufa malaayikaatiin usjuduu li Aadam sujuuda Aadamiif sujuuda tashriif sujuuda kabajaadha kan guddinaadha. Fasajaduu ni sujuudan illaa ibliisa ibliisiin malee kaana inni ta'e minal jinni gosa jinni irraa tahe jedhe. Sii galee li'annahu illaa ibliisa kaana minal jinni wanni jedheefi ibliisiin kun maleeykaa miti jechu. Sii galee jinni irraahi malee maleeykaa irraahi miti jechu. Kanaafu Rabbii isaa kallafe. Maleeykaani Rabbii isaa laa yaasuuna Allaaha maa amarahum. Inni kun jinniin ibidda irraa uumame. Maleeykaan hoo nuurarraa uumame. Akka Sahiiha Muslim keessatti khuliqatil malaa'ikatu min nuur maleeykaan nuurarraa khuliqa ibliis min maarijin min naar balbala ibiddarraa wa khuliqa aadamu mimmaa wusifa lakum aadam waan isinii himame biyyee irraa jechuu bar. Kaana ni ta'e minal jinni gosan jinsi irraa fafasaqa an amri rabbii amrii rabbii isaa irraa ni ba'e afatattakhiduunahu sila isin ni godhattanii isa wa zurriyyatahu ilmaan isaallee awliyaa awliyaadha godhattanii min duunii anaa gadi ana dhiiftanii wahum isaan ibliisii fi dhaalmee ilmaan isaa lakum isiniif aduwwun diina bi'sa waa hammaate lizaalimiin zaalimtootaaf badala bakka kiyya bu'uun zaalimtootaaf bakka kiyya bu'aa bakka bu'aa kiyya isaaniif tahuun waa hammaate jedhe. Ibaadaa sheexaanaa bakka silaa na gabbaran sana ibaadaa sheexaanaa ibaadaan sheexaanaa bakka bu'uun waa hammaate jedhe. Maa ashhadtum khalqa samaawaati wal ard. Yaaboo isin hin dhufne warreen jinnii fi ibliisaa fi ilmaan isaa awliyaa godhatan sana sanaan jechuu deema. Akkas nuu godhanii akkas nuu godhanii akkas nuu godhanii kan isin jettanii jalaa deemtan kuni waa uumanii waa fayyisanii jettan sun kuni waan kijibaati. Maa ashattum khalqa khalqa samaawaati wal ard. Waa hin finne jara hin finne. Maa ashattuhum awwaan jara hin finne jedhe. Khalqa samaawaati wal ard. Uumaa samii fi dachii gaafan uumu waa jara waammadhee waa jara of bira hin finne jedhe. Gargaarsa. Walaa khalaqa anfusihim lubbuma jaraallee uumuu sana waa of bira hin finne jedhe. Maaliif jennaan Rabbiin subhaanahu lam yattakhiz min khalqi a'waanan lahu gargaaraa isaaf hin goone nam tokko uumaa isaarraa. Wamaa kuntu waan taane muttakhidhal mudilliina warra nama jal'isu godhataa hin taane caaduuda gargaarsa jedhe. Wayawma naquul mee dubbadhu yaa Nabi Muhammad guyyaa jedhu naaduu shurakaa'i alladhiina zacamtum guyyaa Rabbiin jedhu lallabaa shariikan kiyya alladhiina zacamtum warreen shariika kiyya shariika Rabbiiti jettanii waamtan sun fada'ahum isaan ni waaman falam yastajiibuu lahum isaaniif hin owwaatan waja'alnaa ni goona bayna yedduu isaaniitti mawbiqaa hallayyaa itti halaakaman yedduu gabbaraatiif gabbaramaa sanatti hallayyaa dahoodha godha jechuudha Rabbi. Digalee waa tokko walii godhuu hin danda'anu waliif owwaachuu hin danda'anu subhaanallah. Waja'alnaa baynahum mawbiqaa laga jahannama yedduu isaanitti godheedhan. Lagni jahannam sunuu min qawxin wadamin malaa fi dhiigarraa kan tahe jedhan. Waja'alnaa baynahum mawbiqaa isa sanaa jechuudha. Wara'a al-mujrimuuna an-naara mujrimtoonni ummanni jal'aan ibidda ni argan. Fadhannuu ni dhugoomsan annahum isaan muwaaqicuuhaa jahannam seenuudha jechuu. Walam yattakhiduu hin argatan canhaa jahannam kanarraa masrifa bakka itti garagalan tokkollee hin argatanu jechuudha. Namni Rabbiin kallafe akka kana Rabbi najaa nu haa baasu. Walam yaj'aluu canhaa masrifa bakka itti garagalan tokkollee hin arganu jechu. Maaliif jennaani jahannam wayta arganu ijaan sii galee wayta jahannamiin kana dhufan jahannamiin kuni harkifamaa dhufa jedhan. Jahannam kana harkifamaa dhufa jedhan. Malaykaa 70,000tu luugamaan harkisaa fide jedhan. Malaykaa 70,000 wajjin immoo luugama 70,000. Luugama 70,000n jahannam harkifamaa dhufa jedhan malaykaan harkifte. Luugama 70,000 kanaa wajjin immoo malaykaa 70,000tu jira jedhan. Idhaa ra'al mujrimuuna annaara tahaqqaqu laa mahalata annahum muwaaqi'uuhaa nuti seenuu irraa hafiinsi hin jiru jedhan ga garaa mulatanii. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaabaa. Isheenaan gaafa sana Rabbi najaa nu haa baatu. Haadhaa wa sallallahu wa sallam wa baaraka alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.